nagaan isin gaafadha nagaa waaqa jiraataan akkam bultanii hin nagaamu warri nagaa qabdan nagaa gaafadha nagaa waaqayyo akkam turtanii nagaa waaqayyo akkam yoo nageessanii waaqayyo abbaan nagaa nu laatee waaqayyo inni fayyisaan irree fayyinaa nu diriirsee keessaa baduu keessaa cabuu nu baraaree wayyaa gaddaa midhaan gaddaa nurra dabarsee fayyaaf nagaadhaan sa'aatii kanaan kan nu ga'e namoonni baay'een yeroo kanatti mimmaan gaddaa dhangalaasaa yeroo jiranitti uffata gaddaa uffachaa yeroo jiranitti anaa isiniin mimmaan gaddaa nurraa fageessee uffata gaddaa nurraa fageessee uffata ulfinaa nutti uwwisee jaallatee bakka kanatti walitti kan nu qaabe namoonni baay'een yeroo kana mana yaalaa keessa sakaaniin garaa keetu baqaffamaa sakaaniin miila keetu sirraa murama jedhanii sagalee naasuu sagalee du'aa itti dubbachaa yeroo jiranitti anaaf isiniin yaa ijoollee koo anatti baqattaniittu hin duutan hin baddan jedhee du'a jalaa nu baasee jireenyaaf bakka kanatti walitti kan nu qabe ilmi durbee maariyaam maqaasaa elshadaay adoonaay amaanu'eel yesuusiif galanni ulfinni lilleen teessoo isaarratti isaaf haa ta'u akka jaalala waaqayyootti sagalee waaqayyoo barannaa eenyu nu abarsiisu sagaleen keessa dhaga'amu eenyu nu abarsiisu hundumaa keenya inni nu eebbisuun fedhaa fayyama isaa nuuf haa ta'u sagalee nuti sa'a kana walii wajjin barannu akkas kan jedhu ta'a iyyaati sagalichi mandara keessatti dhaga'amu na wajjin jedha madaa'uu isaatiin jedha guddisaa jedha madaa'uu isaatiin fayyine raajii Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 5 waaqayyo madaree kanaan hunda keenya nu abarsiisu raajichi Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 5 gubbaarratti yeroo dubbatu akkas jechuudhaan jalqaba eeyyeen nuti isa argine dhugaa hin baana garuu eenyutu fudhate haa ta'u garuu inni waa'ee namaatiif dabarfamee kenname sun osoo cubbuu hin qabaatiin cubbamaa jedhamee osoo yakkaa hin qabaatiin yakkaa isaatiif osoo waan tokko hin dalagin yakkaa dhala namaa hundumaaf inni dabarfamee kenname jedhe jalqaba waa'ee isa dabarfamee kenname kanaa ilaaluu keenya fuula duraaf ka'umsa akka nuu ta'u inni guyyaa gaafa jimaataa fannifame sun guyyaa irraa akka barsiisa mana kiristaanaa keenyaatti cubbuu dhala namaatiif fannoo irratti kan ol ba'e guyyaa irraa bitootessa 27 jedhanii abbootiin keenya nutti himanii guyyaa kana isa nuu laate galanni guddaan ililleen teessoo isaa irratti isaaf haa ta'u. Haa ta'u malee waa'ee guyyaa gaafa jimaataa kana waa'ee guyyaa bitootessa 27 kana dubbachuu fuula dura ka'umsaaf kan nuu ta'u guyyaa gaafa roobii irraa kaanee ilaalla. Wangela Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 1 irraa kaanee gaafa ilaallu barattoota isaatiin gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa lama fuula dura guyyaa lama erga darbe guyyaa lama booda ayyaanni Faasikaa ga'uudhaaf akka jiru beekaa haa ta'u garuu guyyaa sanatti ilmi namaa waa'ee namootaatiif dabarfamee fannootti kennamuuf jira jedhe. Yeroo gooftaan Yesuus Kiristoos barattoota isaatiin guyyaa lama booda waa'ee dhala namaa kanaaf ilmi namaa dabarfamee fannootti kennamuuf jira jedhee gaafa dubbatu ergasiis hangafoonni lubootaa gara mana Qayaafaatti walitti qabamanii akka itti isa fannisan akka itti Yesuus Kiristoosin dabarsanii laatan mari'achaa osoo jiranii mara isaanii kanaan ayyaana kanatti hin ta'aaf hin ta'u wal caqacaqaa turan maaliif namoonni baay'een ayyaana Faasikaa kana keessatti yoo inni fannifame tarii mandara keessatti waca kaasuu danda'a dhiisaa adarbu dhiisaa haa ta'u jedhanii osoo mataa wal cabsanii Yesuus Bitaaniyaatti gara mana Simi'oon isa lamxaa'aa turetti argame jedha yeroo achitti argame dubartiin tokko urgooftuu shittoo gaarii qabattee gara Yesuus Kiristoos mana Simi'oon keessa maaddii irra taa'ee lafa inni jirutti dhuftee mataa isaa irratti shittoo firfirsuu jalqabdee jedha. Yeroo dubartiin kun shittoo dhuftee firfirsuu jalqabdee namoonni achi turan baay'een isaanii gungumuu jalqaban. Maaliif?
Malim shitto kana balleessitu. Shittoon kun gati jabeessa. Qarshii meetii 300 bitame gurgurame yoo hiyyeessotaa kenname wayyuu jedhanii jedha. Kanatti Yihuudaan yeroo sanatti sagalee ol kaasee kan inni wacaa ture maaliif shittoo gati jabeessi kun cabee mataa isaa irratti firfirfame maaliif gurgurame hiyyeessotaaf laatamu jedhee dubbachaa ture. Kana kan arginu Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 9 gubbaarra. Maatiyos boqonnaa 26 gubbaarra kan arginu kun maaliif Yihuudaan waca kaase yoo jenne Yihuudaan ga'een isaa maqalee baachuu yookaan kaashirii ture. Hojii isaa keessaa immoo hojii galii walitti qabu kana keessaa kan mana qulqullummaa walitti qaba kan hiyyeessotaas walitti qaba. Maaliif qarshiin kun yoo gurgurame kan warra hiyyeessotaa keessaa 10 keessaa tokko baafata. Kanaaf kan warra hiyyeessotaatti gurgurame yoo dabalame maal qaba jedhe kan inni dubbateef waan hiyyeessotaaf oo'eef osoo hin taane sababa qaba. Shittoon sun jalqaba isaayyuu Iyyesuusin ture. Shittoon sun maddi isaayyuu Kiristoosin ture. Yeroo bosona Gibxiin keessa dubreen Maariyaam ilma ishee Iyyesuus Kiristoosin baattee adeemaa turte hattoonni lama warra kadakaaraasiif Xiixoos gaafatti dhufan durbeen Maariyaam gaafa boosse akkas jedhe hattichi inni gara mirgaatti fannifame sun maali isheen kun mootii fakkaatti mootitti fakkaatti ilmi ishee mootii fakkaata jedhe. Isheen maal fakkaatti ilmi ishee maal fakkaata? Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u ililleen isa galateessaa dhuguma inni mootiidha. Mootii barabaraadha. Mootummaan isaa barabaraan hin jiraatu. Raajii Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 ilmi nuu dhalate ilmi nuu kenname kudha mucaanis nuuf dhalate inni hangafa nagaa mootii barabaraa Waaqa jabaadha jedha. Kanaafitu hattichi kun yeroo ilaalu ishee mootitti fakkaatti ilmi ishee mootii fakkaata. Kanaafiyyuu isaan nu kana dhiisarra irraa hinannu jedhe hattuu isa tokkoon gaafa dubbatu hattichi sun akkas jedhe ati yoo dhiiste dhiisi malee ani hin dhiisu jedhee dubree Maariyaam warri sabaa sagalii harka fuudhii isaan dallaa horii keessatti itti kennan sana gaafa irraa fudhatu akkas jedhe hattuun inni gara laafessi sun kottu hin deebisnaafi har'a kanaan dura wajjin saamnee waan kuufannee wajjin qabnu siin dhiisa garuu har'a ishee kanaaf dhiisin. Durbee Maariyaam mucaa ishee Yesuus Kiristoosin fuudhee hammatee akkas iseedhaan jedhe eeyyee mucaan kee mootii fakkaata ati immoo mootitti fakkaata waan sitti madda hojiin annaa koo kun na dhiisuu didee yoon hojii annaa kanaan qabame ilmi kee bara mootummaa qabate bara inni bulchu yoo ani qabame isa bira dhufe isa narra gaarii sii godhe kana itti naa dubbadhu dhuguma nama araarsiti dhuguma dhiifama nama halaachisti. Isa kanaaf isheetti himataa irra dursee kanaaf yoo ani qabame gara isaan nufa ta'e itti naaf himi jedhe qabeenya wajjin saaman hunduma namichaaf laatee gara qe'ee isaatti gale gara qe'eetti gaafa galu shamizii irratti Yesuus Kiristoosin baate durbee Maariyaam fuudhee qoma isaatti hammate sana fuudhee gaafa inni miicuu shittoo ta'ee mandara sana urgeesse Maariyaam maddichatu Kiristoos. Argitanii shittoo sana laatee fi gatii isaa baasuu jalqabe ilmi durbee Maariyaam Yesuus Kiristoos. Shittoo kana gurguree bilqaattiitti naqee gurguraa ture. Ariyoo naggaadichi immoo shittoo kana gabaatti dhiyeessee gurguraa yeroo ture dubartiin kun shittoo kana meetii 300 bitte maddumti shittoo kanaayyuu eenyuudha? Ilma durbee Maariyaam Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf shittoo kana immoo isheen gaafa isarraa bitte Yesuus Kiristoositti dhuftee gaafa firfirsitu Yihuudaan kurnoo keessaa baafachaa ture yaada isaatiin. Maaliif gatiin shittoo kana meetii meeqaan bitame? Maaliif lattaasaa meeqaan bitame? 310 keessaa meeqa argatan jedhe? Tokko argatan 20 keessaa meeqa? 50 keessaa meeqa? 100 keessaa meeqa? 200 keessaa meeqa? 300 keessaa meeqa argata? 300 keessaa 30 waan argatu warra hangafa luboota warra jedhaman bira deemee
anaaf gatii kana murtanii sin gaafadha haa ta'u garuu mee kana murtu jedhee gaafatu wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 15 gubbaarratti meetii 30 murteessanii fi kurnoo keessaa baasanii edaa haarii sheeshattoo sanaa kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoosin dabarsee laate haa ta'u garuu Yesuus Kiristoosin dabarsee laachuu isaa fuula duraa Ihuudaan isaanii wajjin gaafa wajjin walii galu Yesuus Kiristoosin immoo barattoonni akkas jedhan wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 17 ayyaanni Faasikaa dhufaaheera ollaa Faasikaa kana keessatti qopheessinu jedhanii gooftaa gaafatan gooftaanis akka isaanii mana namicha sanaa itti qopheessanii isaan ajaje garuu gaafa isaan maaddii sana qopheessan ollaa Faasikaa sana qopheessanu Yesuus Kiristoos guyyaa gaafa kamisaa achitti argamee miilla barattoota isaa dhiqee nyaata gaafa maaddii gaafa isaan ilaatu inni foon kooda namni kanatti dhuge jireenya qaba inni kun dhiiga kooda waa dhugaa namni kanarraa dhuge jireenya qaba gaafa inni jedhu gooftaan Yesuus Kiristoos sagalee sana akkas jedhe inni qodaa kana keessa na walii wajjin cuubate isin keessa dabarsee kennuudhaaf jira gaafa jedhu ana jechuu baay'isan barattoonni isaan keessaa Yihuudaan dhumarraa anaare yaa gooftaa jennaan hatu jettee jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos kanarratti Yihuudaan gara mana hangafa warra lubootaa deeme Yesuus Kiristoosin dabarsee kennuudhaaf isaan bira deeme gara Yesuus Kiristoosin dhufuudhaaf gaafa qajeelu isaan hunduma barattoota isaatiin gooftaan akkas jedhe edana hundi keessanii namamtanii na buustuu jedhe wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 31 gubbaarratti edana hundi keessaniyyuu namamtanii na buuftu gaafa jedhu barattoonni gooftaa Yesuus Kiristoos lafa argamanitti Phexros akkas jedhe eenyu yoo si buuseyyuu ani sin buusu eenyu yoo si ganeyyuu ani sin ganu jedhe gaafa kana hundi isaaniiyyuu ani sin ganu jedhanii Phexros irraa akka baran dubbatan haa ta'u garuu Yesuus Kiristoos Phexrosidhaan jedhee akkas jedhe edanayyuu osoo hin daanqoniniyyin yeroo 3 nagantaa jedhe yeroo meeqa nagantaa dubbadhaa kaa yeroo meeqa yeroo 3 nagantaatti hin jedhe haa ta'u garuu gooftaan Yesuus Kiristoos erga kana isatti dubbate booda qoramatti akka hin galleef kadhadhaa jedhee bara ijoollee Zabdiyoos lamaanii fi Phexrosin fuudhee gara gaaraatti ol bahee akka isaan kadhataniif ofii isaa immoo irraa siqee kadhatee akkas isaaniin jedhe qoramatti akka hin galleef kadhadhaa wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 41 ilaamee jaranna rakkinarraa kan nama oolchu kadhachuudha fayyisaa addunyaa akka kadhannu eeyyama waaqa keenyaan of haa ta'u namni isa kadhate isarraa hin dhabu warri kadhattanii waaqayyo irraa argattanii beektan ililleedha waaqayyoon guddisaa galateessanii gaafa kadhatan isa kennuudha nutu kadhatu malee nutu beekee isatti hin boo'u malee waaqayyoon keenya arjaadha marre waan nuyi isatti boonyu hunduma inni isaatti nu deebisaa oola ammas isa isaatti gungumaa ooltan isa isatti haasaa ooltan hunda isaa waaqayyoon hunda keenyaaf anaafis isiniifis nuuf haa dhaga'u hunduma keenyaaf dhaga'uun fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u kanarratti gooftaan Yesuus Kiristoos rafina dammaqaa erga isaaniin jedhe inni dabarsee na kennu sun isaaniin fidee dhufaa hin jiru ka'aa itti adeemna ka'aa deemna gaafa jedhu hundi isaanii Yesuus Kiristoosin duukaa gaafa deemanu Yihuudaan dura isaanii bu'ee gara Yesuus Kiristoosin gaafa dhufu akkas jedhe namicho na laachuudhaaf dursitee dhufte jedhee Yihuudaan immoo akkas jedhe inni dhungadu dursee inni dhungadu kuriisaa isa qabadha jedhee jaraaf mallattoo laate yeroo gooftaa Yesuus Kiristoos Yihuudaan dhungatee dubbisuu jalqabu jarri gaafa isa qabanu Phexros akkas godhe seefii butatee hangafa warra dhibbaa sana keessaa isa tokkorraa gurra isaarraa mure maal isaarraa mure jedhe maal irrattaasaa maal isaa gaafa inni gurra isaarraa muru gooftaan akkas jedhe wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 51-52 irratti warri seefii butani seefiidhaan dhumu amma kai seefii kee manneetti deebisi jedhee seefate erga kana booda immoo gurra namicha irraa citee lafaa fuudhe Yesuus Kiristoos ilaa isaan isa qabuu dhufani ilaa isaan isa dabarsanii laachuudhaaf ilaa isaan isa dhibbisuudhaaf dhufaniiru inni garuu gaarii hojjetaa jira maal godhee gurra namicha kanaa lafaa fuudhee iddoo gurra isaatti deebisee gaafa nafoomu gurri namichaan deebi'ee fayyee ajaa'iba hojii waaqayyo keenya argitanii isaanii
isa dabarsanii laachuudhaaf kan isaan wargamaa dhufanu qabuudhaaf inni garuu ammayyuu isaan fayyisa haa ta'u garuu ana qabuudhaaf hakkaattuuf saamtuu qabanitti ana qabuudhaaf bokkuuf seefi qabattanii hatanii dhuftanii jedhee gooftaan isaanitti dubbate kanarratti hundi isaanii isa dadarbachaa isa reebaa gara lafaa walitti qabamanitti halkan sana gaafa geessanu Phexros irraa baqatee fagaatee dhaabate maal jedheera gooftaan edeniyyuu soo hin daanqooniliyyin yeroo meeqa nagantaa sagalee waaqayyo duukaa jirtu lakkin hoo qorraa jirra sen jirru warrattan hin jedha galateeffadhaame ishoo jiraachuma keessaniif immoo sagalee waaqa duukaa jiraachuu keessaniif ilillee waaqayyoof dhangalaasaa kaafa isaan isa dhibbisuu jalqaban Phexros irraa fagaatee dhaabate ilaaluu jalqabe Yesus Kiristoosiin alangaadhaan gaafa rukkatan gaafa isa dhibbisan gaafa isaan amina irratti raawwachuu jalqabanu hancufa gaafa isaan fuula isaatti dhufanu Phexros fagoo dhaabbate gaafa kana xomboreen tokko kaatee gara Yesus gara Phexrosiin deemtee akkas jette ilaa inni kun isaa wajjin ture ilaa uffannaan isaan beeksisa inni isaa wajjin ture jette Phexros akkas jedhe dhugaa waaqa jiraataati namicha kana hin beeku jedhe sila garuu maal jedhe yoo hundi si gale maal sin godhan sin gadhoen amma garuu maal jechuu jalqabe eeyyeni ani namicha kana hin beeku jedheen dubartiin kun duukaa gadi baatee gaafa inni gadi ba'u namoota waamtee inni kun isaa wajjin dhufe isaa wajjiniidhaa jette gaafa namoonni sun isa gaafatanu dhugaa waaqa jiraataati namicha kana irra dargee akkasin turreemu kaleessa isa duukaa turreemu kaleessa waan hin jirre jiraachisee gooftaan Yesus Kiristoos isa sooreera har'a garuu dagaatee ganaa jira tokkummoo isaanuma keessaa gaafa sagalee isaa dhaga'u ilakkas jedhe haasaan isaa iyyuu isaa wajjin wal fakkaataa kun isaa wajjin innaan dhugaa waaqa jiraataa tanuu nama kana hin beeku gaafa hindaanqoon iyyite lobboleessa koo hindaanqoon Phexrosiin iyyite dammasite har'a sayyaa jirti dammaqaa yerichi gaheeraa gara waaqayyootti deebi'aa yeroo kanaaf immoo nuyi achi lafatu socho'e kanatu ta'e jennee waa'ee isaa oolla eeyyan iddoo abbaa borii abidda tuuree lafa lite gamoo gomaadhaan lafatu si gagaatee nama fide finfinneedhaaf hooqii raafame namni ala rafaa bule sagana haasofne miidiyaa irraa malee nuyi guyyaa waaqayyootu ga'e jennee yaada garaa keenya geeddarachaan jirru gara keenyatti akka deebinu qalbii keenyatti akka deebinu waaqayyoon duukaa akka buunu fedhaa fayyama waaqa keenya nuuf haa ta'u kanarratti erga gooftaan kana jedhe booda wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 1 gubbaarratti warri hangafa lubootaa ajjeesuudhaaf mari'achuu jalqabanii yeroo isaan ajjeesuudhaaf isa mari'achuu jalqabanitti dabarsanii Phiilaaxoositti isa kennuu jaallatan eeyoon Yesus Kiristoosiin akkas jedhanu Barbaan namni jedhamu tokko hojii waaminaa hojjete mana hidhaa jira nadhuuqaa jirtu maal hojjete hojii waaminaa hojjete kashalabummaa isaatiif qabame mana hidhaa jira Barbaan kun immoo eeyoodha yoo jettan soddaa Phiilaaxoosiidha Barbaan obboleessa haadha manaa Phiilaaxoosiidha amma Phiilaaxoosiin fuuldura geessanii akkas jedhani Barbaanin nuu baasi Yesuusin nuu fannisi jedhan maaliif Barbaan soddaa Phiilaaxoos waan ta'eef Phiilaaxoos garaa laafee fi soddaa isa kanaaf jedhee isa nuu fannisa jedhaniitu gara Phexrosin deemanii itti iyyanii Barbaanin lakkisi Yesuusin fannisi jedhanii iyya keessa buusan gaafa isaan iyyanu ajajaan tokkos as ba'ee bulchaan biyyaa akkas jedhe Barbaanin gasanii lakkifnumoo Yesuusin gadisanii lakkisnu jennaan Yesuusin fannisi Barbaanin immoo fannisi jedhan Barbaanin immoo lakkisi jedhan isa gadi lakkisi Yesuusin immoo maal godhe jedhan fannisi jedhan ilaa saba waaqayyoo waa'ee koof waa'ee keessaniif fannifamuuf kan geeffame ilmi durbe Maariyaam Yesus Kiristoos waaqni bara baraa cubbuu qabaatee miti cubbuu koof cubbuu keessaniif kanaaf jedhe Isaayyaas eeyyeen inni cubbuu qabaatee osoo hin taane cubbuu namoota baay'eetiif dabarfamee kenname waa'ee koof waa'ee keessaniif hangafa warra Fariisotaatti dabarfamee kenname yeroo kanatti amina baay'ee sarraan ga'an waa'ee koof waa'ee keessaniif dhukkuba 13 dhukkubsate dhukkuba meeqa maal ol kaasaa dubbadhaa dhukkuba meeqa dhukkuba 13 isaanis sinitti hima dhukkubni isaa waraansa fannoo irratti bismaarota 5 isa waraanan
بزمان سادور رلادور دانات أنير الروداس بزمانو تشانن اللي جافان وفتا الراباسني كل نابن وفتا الراباسني كل نابن غافا جنو ما جتشونا وجتني ووتني غافا فنوت والباسنو أدوني سافان إفدوت إن دكانوت دكان قيان سا قيا ساتيجا كرو مالغو تسنت فكات ورقون أنقبني ورلوبوتا كن ويا راباسني كل فنور رغافا دابنو بيفتون أني كل فيسا قودي كل أمما قودين لانو جتة إفايشين وركتة غافا إشيني فدوركتو سبواك أيو نموني باين كل إسانا لغيت باقاتورنو وائكوف وائكسني كل رابدي كل فوف كل كيسن أول كقول قوداف إنه توربفان أدي موتي سباتي جدني فونجا سبيلان غما غما تركسني كفسني لفرس أركسني إن سبتفان فونجان سانغريغوت أبوتنان سادق دمشان إسروكتن فونجان سانغريغوت تركسروكتني جت زماني أمد اللهانا دي مؤمّا لتوسترات همنا باير رتقاني سياجة دمشان لفت كفزن سياجة دمشان يرو لفت كفزنو فول درات كفزني فردور رياسن دوبا بياركسني كفزني ميلا ساني دين الردمن يسوس كريستوسين ويا غافسانا امينا وان هما ارتنا لغان واينو وايكوف وايكسني اتاو غرو داغادان مو سيادي بتوكوف دغدما فولا ساكيسا ركوتن وايكوف وايكسني ارغا يسغرفنو امينا باير غرت راوتني اكاز غداني سبب برباچاف ولي وجمراچو غافجال قبن ولا كان كزلن اجيزنو ولا كاجيزن بشامبومنو كنجرم جرو وري كانمو غافنو قبننا بايتوري اكمل جن بشامبومنا كوتا رغاسو بارت بربانا جدن كنرت رغاسو باكندسني ኢየሱስ ክርስቶስ ረተከሉ ጋባህንም ጋፈደኑ ወረራ ጋባው ዱፋሪ አከዘደኒ ጉያ ሰንበታቲን አሶን ስሬከ ባተዷዴ በጀደሙ አርግነራ እየኑ ሰቆፋምቲ መለቁል ቁልማ ከናዲጋ ጉያ ሰዲ ግዱት ካሰረና ባጀደ ቱሬ ኢላ ይሰመነ ቁልቁልማ ዲጉደ ሄዳኒ ረጋጋ ፈትባኒ እንተኮ አከዘደ አትዱግማ ሞቲ ዳይ አትዱግማ ኢልማ ዋቀዮ ዳይ ሜሳ ዱጋሰኑት ሜናና ከዘደ هاتو جتة جده قفتني يسوع كريستوس كافكنا كافنا كنسنو أييو جاللا كومله واتو كنا وجندندو علمنا ما إني أردني بتكون أييل لما فاده بيرون نفو أرجودا بجرتو كافنا جدو رجام برباتشو كنو أفيسادي يو رجام فرت بعد رجدني يسوع كريستوسين ألانغاداني زغرفن بيكتو تنا مافور رجام أفوتافور جارسولي بيا وامني gadisa disu wanin barbanni garaplatos ittergan garaplatos itgafana maerganu akeden yo pratos gadisen ben norani sadi bashanim shan dugda sake sagarafan igni dugda isarlalay kafanisa agactut amma kafanisa igu fatut isagarafan kafanisa fullisa bildiman igu fate ew Jesus Christos kana raddi gonfo qorati abba qoreni basadi fidani matai sarakani sibila dorbatami sadini tugudumfan harene isa siyasati qabani bukisen gabakana elohe elohe lama sabaktani jede iyadam wa yakof wa yakesni iye kafa inni elohe elohe lama sabaktani jedu جرنا كذلن إلى أمنن كابونو ينيرا إلياسي هو متاجر جراني سيكروني كولير فنيرا إياه أرانا كفروبانو سجلة ساتو كيتشان ديابلو سينفنور رتاي سايره سيولتي سدربته كلام مكاي ساباتو سبوا كايو فنور رت ديبنا وايكو وايكي سنفناتين أوجي سيتنا هوندا دتنفسي سبوكيسي وايكو وايكي سنيف مداي كناف سايا سكزده ايني مداوي سابين فايني يلا مداكمي مداي راجي زكرياس بقولنا كنا سدي لكوف سجا مدا منفرات مدا اجدا مدا منفرات مدا يكون يسوع كريستوس هركما يساوم سنات هركما يساوم تو جبرسي سمادس ما دي ون واكيو مداساتين
أنا في سنين فيسي فينا الرجع فجنو فينا قصة سديد جرا فينا الرا فيادرا فيوب جرا إني أمامنا الراوة من دندني يسوع كفان كراوة تامه إن كن فينا سقافا نريك سادان غلاسي كراني ورد أنا في سنين مدائي نفيسي هذا وقرو كافسنا همين إنسان الراوة كنا سياكم جاف نبجاف كنا جاتم جامي لساجل غرافني فوق أمسار راغ فتوت يسوسين غرافن وايكوف وايك السنيف مدائي إسانو فايس سناب اللي نرانغل فلو لا سافي فاينر مداو ساتين مدائي ساتين فاينة مداو أكمّاك مدائي سنتاني نمكم كايسته مدائي إسا فون نربي مارمير رفرد سناب أنا بسنين مدائي مداد يابلوس وقاكم شريف بشن مديس نفيسي ورمدي تشرا فيدان اللي لما يغلط صار ولا اسا مداي ساتين نفيسي كنافي ويا نرا ويا جا ويا بينا فاكون فينا رغدي اللي اجا بوت ابلون اماني فمنو دي سيسون ذات على دموندا ويا نسول كيسا اسبايسي ويا نسوشي ويا نسوفايسيدا ويا كنا كنولاتي واقعيوما كينيا مقالن قدان سافاتو